Yaani namatti hin amanu beektu. Maaliif yookiis Mansuur kun na fuchuuf ta'a. Maal rakkoo qaba? Inni sooressa ani hiyyeettiidha. Kanaaf. Yeroo tokko tokko dubbii namaa yeroo nama dinqu idduma deeman gan nama teessisuuf jedha. Akkam jirtu nageenya koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtan maraatti isiniif haa ta'u daawwattoota KBK TV nagaa keessanii jira gatataa rabbi warri KBK keessatti baddee naan jettan yeroo mana keessan illee daawwachuu dhufu akkasumallee mana kiyya daawwachuu dhuftanii koomentii irratti na gaafachaa turtan sababa inni itti badee fi haga tokko haga haalichi naaf mijataa ta'e viidiyoo isiniif hojjedheen ture kana booda immoo kunoo guutummaa guutuutti deebi'eetiin jira gara fuulduraatti waliin kan jirru ta'a yoo rabbi jedheen isinin jedha wanni barbaaddan na gaafattanii hedduu galatooma daawwattoota kiyyaa kan hin jaalladhu baay'ee jaalladhu baay'ee kabaju lammiin sinaa barbaadu firri intalli ilmi sinaa barbaadu kan isin barbaadu hin dhabiina barbanii badde baddanii barbaacha hin dhabiina cabdanii wal'aansa hin dhabiina isinin jedha. Itti aansuun har'a viidiyoo qabatee dhufe jechuudha. Turtii keessan haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin gochuun affeerra keessan haa ta'u. Warra chaanaala kiyyaadhaaf haaraa taatan immoo akkuma baratame subscribe gochuun gara chaanaala kiyyaatti daawwatamaa. Warra jirtan immoo like share gochuu hin dagatinaan isinin jedha daawwattoota kiyya. Itti aansuun yeroo baay'ee jechuudha. Erga chaanaala kana eegalee irraa kaasee haga har'aatti koomentiin ijoollee baay'ee yookiin immoo daawwattoota kiyyaa sagaleen kee baay'ee baay'ee gadi bu'aadha sagalee kee jira baay'ee naan jechaa turtani. Har'a immoo dhumaa sagaleen koo qabamaadha isinin jedha. Garuu uummanni sagaleen koo baay'ee xiqqaata nan guddisa waan jedhe illee sanuma dhufa jechuudha. Gadi xiqqaata malee waan fooyya'u hin jiru. Yaa gara fuulduraatti waan guddachaa deemu itti fooyya'aa deemu jetteen abdii qaba. Waan hundaaf asxaa keessaniidhaa fi iddoo isin jaaladha iddoo isin kabaja. Ulfaadhaan isin hin jedha daawwattoota kiyya. Marsi tanarraa immoo wanni fidee dhufe waan ajaa'iba tokko jechuudha. Sanis walumaan kan daawwannu ta'a turtii keessan akkuma jalqabarra jedhee haga dhumaatti eessayyuu hin deemina viidiyoo kana osoo hin xumuriin isinin jedha. Yeroo hundumaa waa'ee namaa ajandaa warra godhatanii deeman namni tokko gaafa dogoggore namni sun bakka dogoggoretti nafu wanni dogoggore godhe sanas taaruu sammuu isaa keessatti beekee godhe ta'uu danda'a tarii immoo dogoggore yaadni isaa sa'aateetu wanni sana godhaa ta'uus danda'a. Kanaafuu otoo nu batiin qubaan gubatiin jedhe beekaa. Warri wayii namaa miidiyaa kanarratti ajandaa godhatanii yeroo hundumaa ganamas galgalas bakka kennaama ta'ee namoonni tokko tokko kennaama godhatanii wanna dhugaarraa fagaate wanni namni sun illee hin taane ta'e jedhame addunyaa namni sun keessa hin jiraanne keessa hin geenye illee keessa ga'ee jiraate jedhame sangaan dhale jedhame yeroo odeeffamu jira miidiyaa kanarratti jechuudha. Namoonni tokko tokko garuu wanna godhan wanna dubbatan wanna safuu cabsu wanna aadaa cabsu wanna nama qaanessu Aga qaama isaanii qullaa lafa isaanii mul'isanii qullaa ta'anitti miidiyaa kanarra waan garaagaraa kan hojjetan beekaas kan hojjetan jiru kan immoo wallaalanii hojjetanis jiru kan immoo akkasuma folloowwa tokko tokko barbaachaadhaaf jedhanii of guddisuuf jedhanii itti fakkaatee karaa kanaan taatee innaa kan jedhu sammuu isaanii amansiisanii kan hojjetanis jiru jechuudha. Isaanumti immoo deebisanii yeroo tokko tokko wanni isaan dubbatan jechi isaan dubbatan baay'ee miira namaa kan tuqu jechuudha. Kanaaf har'a Fatiyaa Mujaahid maal jettee kan jedhu isiniif qabadhee dhufeetiin jira turtii keessan Fatiyaa Mujaahid waliin godha. Warri Fatiyaa Mujaahid hin beekne jirtu jedhee yaadu mudhattee Kaayiroo keessa jirtu akkasuma boo'ichaan kan beekamtu jechuudha. Baay'ee boo'icha kan jaallattu. Hojii Fatiyaas namni hin beekne hin jiru. Baay'ee hojjetti kana sana hojjetti hin jedhu ni beektanii waan ta'eef nama beekamte waan taateedhaafi. Garuu har'a jecha ishee keessatti wanni isheen na garamte tokko yeroo isin akkas naan jettan, yeroo isin viidiyoo gurguttanii gadi guuttanii, yeroo isin maqaa na balleessitan, yeroo isin safuun beektu jettan, yeroo isin Mansuur Jamaal kuni kan amma miidiyaarraa nama meeqa jaalalaan maraachaa jiru kuni faa eessatti si beekaa, eessa abbaa keetiitti si beeka naan jettan sun jettee dubbatte jechuudha. Wanni suni natti caala malee narraa hin deemu. Kanaafuu likkii keessa nama galchitu malee irraa nama hin deebistanii jette jechuudha. Asirratti wanni ani otoo hin dubbatiin bira darbuu hin qabne tokko maalidha? Namni tokko yoo karaarraa jallate maa jala deemtan? Daawwattoota kiyyaa somarraan dhiifama naaf godhaa jechaa erga ani erga inni dogoggore ta'e erga wanni safuu cabsu wanni aadaa cabsu dubbadhe ta'e erga nafa qullaa bahee dubbadhe waan hin taane godhe ta'e miidiyaa irratti maa jala deemtu warra akkasii jala jala deemtanii gara jallaatti oofaa jirtu malee gara qajeelummaatti mitinna. Fatiyaa Mujaahid maal jetti wanni sun natti cimaa dhufee illikki keessa na galchee jira kanaaf sanarraa nan deebistanii maal rakkoo qaba jetti jirti. Kan kanatti aanu walumaan kan ilaallu ta'amee maal jettee maal dubbattee haaramu kan jedhu warri dhaga'uudhaa barbaaddan turte keessa naga xumura viidiyootti waliin godhaa isiniin jedheera. Itti aansuun viidiyoo kana like, share gochuun dagatinaa, wal jajjabeessaa, anallee jabeessaan isiniin jedha. Daawwattoota kiyyaa, yaada qabdaan gama koomentiitiin na biraa qaqqabsiifachuu dandeessu. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Turtiiwwan waliin gootaniif ulfaadhaa. Lafa jirtanitti nagaa fayyaan nabiina horaa deemna. Maaliif namoonni baay'een akka inni yuutuubii irraa bades nan beeka. Maaliif namoonni tokko tokko hedduu takka ajandaa godhatanii yoo inni an boohe boossee, yoo ani immoo kolfee taphadhee maarree minaamin jedhee nama faarse faarsitee safuu hin beektu jettanii maqaa namaa balleessitu. Beektu, garuu immoo ani waan akkana isinitti hima. An Mansuur jaallachuun kiyya isin rabbi wayi rabbi Mansuur quba sin qabu, Mansuur sin beeku, laalaa jirtan akkanaan naanaa sa'a ture. Ammoo ammas Mansuur sin beeku, eessatti dhalattee kee hin beeku. Hojiin rabbii maaltu beekama? Rabbittiin amana malee yaani namatti hin amanu, beektu. Maaliif yookiis Mansuur kun na fuchuuf ta'a. Maal rakkoo qaba? Inni sooressa, ani hiyyeettiidha. Kanaaf alhamdulillah, sooressa namni harkaaf miila qabu, sooressa namni fayyaa qabu jechuudha. Atu beektanii. Garuu immoo ajandaa godhattanii Fatiyaan Mansuur minaamin jettanii warri FB kiyya jalarratti dhuftanii yeroo hundan gadhiisaan Mansuuriin dhuftanii maal minaamin arrabni keessan hedduu nama ajaa'iba. Ani eegin I don't care, waan tokko natti hin fakkaatu arrabni keessan. Maaliif namni nama arrabsu inaaffaadha. Bakka an gahe gahuu dadhabeetu nama arrabsaa jechaadha. Kanaaf jennaan atuu dhiistanii bareedaadha. Atuu yaani nama arrabsuu, nama qeequu kana, nama xiqqeessuu kana, wal xiqqeessuu kana. Yaani yeroo Fatiyaan boosse isin yeroo yaaddani aniin kun jechuudha. Maal na seetani kan hin boo'u? Duraan kalaas jaalala ture, achii booda haadha kootu rabbi rahmataan cibsu nan boo'ee waa'ee isii irratti dhaabbata. Ani amma namni du'ee jennaanu imimmaan nan bu'u. Gogeetiin jira. Haadha du'a haadha kiyya irratti hin gogee. Maal yaaddan isin? An qoosuu hin danda'u, bakka ani koomeediidha. Ani tiktookiin koo guddaadha. Irratti bu'aaru, irratti gammaduun mirga kiyya. Ammas immoo yeroon ani waa'ee bashannanaa Mansuur kiyya jedhee dhufu, ammas gadda kiloroksii dhugaa jennaan marzii miti, maa allayyaan seenii, maa fooqii kurnaffaarraa of hin darbin, maaltu isin galche? Maa dabattanii? Yaani isiniin jechuun koo waa'ee namaatti galuu dhiistanii, jireenya namaa keessa naqamuu dhiistanii, bakka isin hin naqne jechuudha. Ijoolleen tokko tokko gorsan sii kenna, of gorsi dura deemasi, an sabiyyii miti silaa jechuudha. Ani umrii kanaan ilmoo sadii, afur, shan qabaachuun qaba. Garuu immoo bakka carraadha. Amma immoo alhamdulillaahi Mansuur illee dhufee jira. Inshaallah, biiznillah. Mansuurii wajjin immoo yeroon Mansuuritti heerumee waa hunda isinin agarsiisa jechuudha. Maali ammas tokko maali? Isin yeroo hunda Fatiyaadhaa boochu, yoon boo'e makaraa, yoon nama faarse makaraa, yoon kofole makaraa, maaliif kolfitii? Innaa maal isinii haa ta'u? Mee naa hima. Mee maal isinii haa ta'u? Maalummaan isinii haa ta'u? Maal taatan isin? An famous barqa bakka famous ነኝ, ታዋቂ ነኝ. Nama meeqatu nama mana madaamiitti gubatee, madaamiin oofaa ooltee, madaamiin oofaa ooltee, madaamiin ariyaa ooltee, madaamiin ammas olii gadi ooftee, ammas kan jaarsaan wallale, kan friendiidhaan wallale, kan jiruun itti hadhaa'e, kan haadhaaf abbaa dhabe, kan saahibaan wallale, kan bisootii qabu tiiktookii irratti argamu. Maaliif yeroo tiiktookii ilaalu sammuun isaa aara galfata. Ammaan immoo yeroo waa kolfisiisu kana fidee dhufe, namoonni sun koflanii yeroo isaaniitti dabarsanii gadda sana yaani irraanfachuu osoo hin ta'in keessaan gubataa irra keessa isaanii bashannansiisaa jiraatan. Kanaafin farii gochuudhaaf hin dhufe malee isin akka keessanitti yaani ninja waa tokkollee hojjechuu dadhabne bara. Sirbuu sirbuu gaashi anis akka ijoolleetti mataa raasee qullaa surree qullaadhaan qullaa handhuura kiyya mul'isaa dhufuudha moo mataa kiyya mul'isaa dhufu? Yoo mataa qullaa dhufne makaraa, yoo dannasaa dhufne makaraa, yoo nashiidaa goone makaraa isinitti ta'e. Wallaahi waan namummaan eessatti haara galfatan ግን I don't care. እኔ ምንም አይመስለኝም። Waan feetan dubbadhaa, waan feetan. Daaktanii daaktanii gizee daaktanii isin jala ajandaan dhumate bakka biraa dabartan. እኔ ፈቲያ ሙጃሂድ አይነካካኝም። Abbaan feetan utaaltanii utaaltanii maraattanii na arrabsitanii na abaartanii ati ka'ee safuu wallaalte. Mee safuu wallaaluun koo bakka kami? Naa himaame, safuu wallaaluun koo bakka kamii? Safummaan wallaaluun koo bakka kami? Anna dhiba wallaahi. Isin silaa barumsa guddaan irraa fudhattu waa'ee jaalala kanaanis waa hedduudhaan, garuu fudhattani maal godha? Isin hin fudhattani ka na arrabsuudha. Fatiyaan booche, Fatiyaan Cloroxii yoon gixxab godhee dhuge maaltu si dhibe mee? Maaltu si dhibee? Hai, kan du'u ana, kan Rabbiin itti gaafatu ana. Mee kan du'ee bade ana, kan rakkatu si. Safuun kee haa badu boo bismillaahi. Warri na arrabsitan wallaahi laazim isin akiraaf duniyaatti gubattan, warri na tuqxan jechuudha. Maaliif seetan? Zannuma baddan. Waa takka waa takka isin hin tuqne ka. Isin hin tuqne, isin hin yaamne, zannii dhuma baddanii hin taa'inaa, dhiisaa. Wallaahi isinitti himee jira, dhiisaa, nama hin tuqinaa. Ani akkam feetan arrabsaa, I don't care, the last the end jedhe faranjiinu, waa tokko na dhibuwan maaliifi na arrabsitanis dhiistanis waa tokko yaani ana nan dannaqus አይሞቀኝም አይበርደኝም። ምክንያቱም እና isin amala keessan nama arrabsuun amala keessan sinaa isin maadiyaatii natti baastanii jechuudha. Bifa bareedu kana atuun aaree jechuudha. Atuun isinitti aaree, atuun gaddee ምናምን jedhee akka duraanii boo'e sila maadiyaatiin asiif asitti natti bahee jechuudha. Gubadhee ta'a jechuudha. እኔ ግን I don't care, wallaahi annatti jabataa deema laa. Yeroo isin dhuftanii safuu wallaaltee dhiisii ምናምን jettanu annatti jabaataa deema wanti sun. Illikii illikii keessa galeetiin waan sana jabeessaatiin deema beektu. Kanaaf jennaan ustanii mammaraatinaa, wallaahi laazim nan gorsinaan barbaadu. Ani sabiyyii miti bar, nan taphataa jira, nan taphataa jira, I don't care, خلاص. Maaltu sin geesse? Kanaaf jennaan akkana isiniin jedha, maaliifi isin wallaahi laazim jechuudha. Yaani ana akka kootti jechuudha. Warabbal kaabaa atuu dhiistanii waan akkana waan isin hin naqne keessa naqamtanii wax beetiin ta'inaa, wax beetiidha, bakka wax beetii, wax beetii qofa gala. Mansuur quba sin qabu, Mansuur eessaa si beek, Mansuur sin beeku, maraatiin fatiin maraatiin maalin maraadde gaa? Mansuur nan beekin kaa, maaltu nan ga'e? Na beekee dhiisee. Hai, garuu Amma isin atuu na fuudhe maal ta'uu